Viidiyoo kanarratti parsantii dhukkuboota isin himattan hunda walittiin dabarsina jechuudha. Parsantii 80 ol jechuudha. Kan rifeensi ciccitu akkasumas kan vaayitaaminii fi mineraaliin isin keessaa gadi bu'u, kan dugda isin dhukkubu, kan miila jala isin gubu, egaa akkasumas jechuudha kan garaan isin afuufamu, garaan isin gogu, kan sagaraan torbee 14 deemu hunda isaa jechuudha walittiin dabarsina jechuudha viidiyoo kanarratti. Egaa akkasumas kan parsantii hormoonii keessanii wal makatu, kan marsaa laguun dhufne, kan marsaa laguu ji'a 5 ji'a 6 waggaa 2 waggaa 3 taa'u. Egaa akkasumas jechuudha kan wal quunnamsiisaatiif fedhii dhabdanuu fayyaasaa walittiin dabarsina jechuudha. Viidiyoo kanaan wal qabsiifnee dhukkubni kun maddi isaa eessaa, burqaan isaa eessa akka ta'e isinii dabarfachuun dhufe. Egaa kanaaf bakka waan hin fayyadne fuutanii olii gad fiigaa ooltanuu viidiyoo kana fuudhaatii nama biraan ga'aa, namuu hundinuu akka itti fayyadamu godha. Egaa rakkoon kun eessarraa ka'ee? Rakkoon kun marrimaan keenyarraa ka'e jechuudha. Especially marrimaan xiqqaarraa jechuudha. Small intestine jechuudha akka maddudha rakkoon kun. Egaa rakkoon kun maal jedhama? Leaky gut syndrome waan jedhamu jechuudha. Leaky gut syndrome jechuun egaa akkasumas marrumaan keenya jechuudha filteerii qaba jechuudha. Filteerii akkas jechuudha. Filteeriitu jira jechuudha. Gaafa nuti nyaata nyaanne kan parsantii enerjiif sukkaara glukoosii kan pirootinii fakkeenyaaf ilaalee jechuudha filteerii keessa gad dabarfatee gara dhiigaa deema jechuudha. Wanti nu fayyadu hundi isaa gara dhiigaa deema. Wanti nu fayyadne immoo irra keessatti hafa jechuudha. Muukoosaa membireenii irratti hafa jechuudha. Irra keessatti hafeet inni kan gad darbaa jechuudha. So egaa gaafa nuti parsantii nyaata keenya karaarraa dabaa ooleef gaafa nuti wama feene wama karaa irratti arganne garaa keenyatti guuraa oolle egaa akkasumas wantoota gaaza qabuuf wantoota keemikaala qabuuf egaa wantoota faasti fuudiif jaakki fuudii yeroo hedduu irra deebinees ni dubbachaa ture. Gaafa nuti wantoota kana fayyadamaa oolle egaa marrimaan keenya infilamishinii uuma jechuudha. Infilamishinii uumeet pirootiniin zulaniinii jedhamu kan marrimaan xiqqaa irratti haala filteerii ta'e jechuudha. Wantoota qaama keenya fayyadamu gara bilaatti istiriimitti dabarsee wantoota qaama keenya fayyadne eegee bakkee baasu. Egaa maal ta'a? Parsantii pirootinii sana achirraa caccabeetti walumaa galatti hin dhimmisa jechuudha garaachi keenya jechuudha. Marrimaan keenya hin dhimmisa jechuudha. Marrumaan dhimmisuu jedhamee waamama jechuudha. Kun yoon afaan biyya keessaatiin afaan gabaatiin isin hime marrumaan dhimmisuu jedhama jechuudha. Leaky gut syndrome kun marrumaan dhimmisuu waan jedhamudha jechuudha. Egaa caccabaa nyaataatiif baakteeriyaadhaaf, vaayirasiidhaa fi parsantii pirootinii, parsantii atiin wantoota ati fakkeenyaaf bilaa istiriimiirra dhaquu hin qabne maal ta'a? Hiyyaasa jechuudha. Eessatti gadi yaasa? Gara bilaa istiriimii tokkoon hidda dhiigaatti gadi erga jechuudha. Dhaggeeffadha. Egaa gaafa tooksitiin kun fakkeenyaaf wanta akka baakteeriyaa, vaayirasii, teepoormii wanta akkanaa kun maal ta'anii fakkeenyaaf filteerii kana keessa dabarfatanii gara bilaa istiriimii tokkoon hidda dhiigaa deemanii maal ta'a? Qaamni keenya antiboodii waan jedhamu qopheessa jechuudha. Wataadara qopheessa jechuudha. Maaliif? Wanti dhiigarra deemuun barbaachifne ba'eera jechuudha. Wantoonni amma dubbachaa turre wantoota dhiigarra galuu hin qabnedha jechuudha. Egaa wantoonni kun eessa dhaqu? Dhaggeeffadhu sani maachuu sirriitti viidiyoo kana dhaggeeffadhu. Fakkeenyaaf dhiigarra gaafa ba'u eessa deema? Gara saayiroodii deema jechuudha. Saayiroodii galaandii keessan irra deema. Saayiroodii galaandii irra gaafa deeme haayiboosaayirodiizimii waan jedhamu isinitti uumaa jechuudha. Akka parsantiin hormoonii keessanii regulation akka hin taane jechuudha. Hormooniin marsaa laguu achirraa madda. Dhaggeeffadhu. Hormooniin marsaa laguu eessarraa madda? Achirraa madda jechuudha. Hormooniin gammachuu kan keetii, hormooniin kan gubaa kan kee fakkeenyaaf nyaata sirraas daakuun eessarraa madda? Saayiroodii galaandii irraa madda jechuudha. So gaafa kana maal ta'a gaa? Antiboodii gadhiisa qaamni kan keenya wataadara isaa jechuudha. Wataadara gadhiisee maal ta'a? Wataadarri sun osoo dhaqee jechuudha wantoota bilaa istiriimii irra ba'an kanaa fakkeenyaaf akka baakteeriyaa nyaatas haa ta'u, baakteeriyaas haa ta'u, vaayirasiis haa ta'u otoo warra sana attaa gochuu jedhu qaama kan kee dhaqee attaa godha jechuudha. Saayiroodii kan kee attaa godha jechuudha. Si galee? Saayiroodiin kan kee tokkoon gaafa attaa godhe yookiin si ida'u yookiin faakshinii isaa kaarraa dabsuuf hormoonii kan kee kaarraa dabuu si mudata jechuudha. Tana booddee marsaan laguu, gammachuun, parsantiin coomni sirraa gubachuu kun fayyaan isaa hin bada jechuudha. Sirriitti luu viidiyoon kun dheerataa jira. Egaa
Gara kalee gaafa deeme jechuudha. Simikloo baasii fakkeenyaaf simikloo baasii waan jedhamu jechuudha kalee keessan irratti uuma jechuudha. Egaa akkasumas gara jilba keetiif fakkeenyaaf buusaa keetii gaafa deeme rheumatoid arthritis waan jedhamu sitti uuma. Egaa akkasumas multiple sclerosis fakkeenyaaf dhukkuboota neervii jechuudha kan itti keessaa ba'uu hin dandeenye illee akkasitti muru. Kun fayyaansa eessarraa ka'e dhaggeeffadhu. Viidiyoon kun dheerataa. Kun fayyaansa bakki irraa madde sababa nyaanni kan kee lifestyle modification kan kee karaa irraa dabee akka barbaade itti tooftee garaan kan kee maal ta'a hin dhimmisa jechuudha. Leekii gas syndrome kan jennesitti maa turre dhimmiseet waan silaa filterii godhee blood streamitti achi dabarsu. Egaa Osaakaanis wanti seene hundi isaa jechuudha blood streamitti achi darbeenaan qaamni kan kee antibody tokkoon antibody footaaddara isaa qopheessee jechuudha autoimmune disease jedhamee sitti waamame. Egaa gaafa kana maal ta'a dhaqee jechuudha antibodiin jechuudha bakka ati fedhe gogaa kan kee attack godha, tiruu kan kee deemee attack godha, fuula kan kee deemee attack godha. Fakkeenyaaf ati goga hin beektu jechuudha waan fuula kan kee irratti ba'u waan fedhe dibattullee marfee fayyadamtullee sirraa fayyuu hin danda'u jechuudha. Viidiyoon kun dheeraadha garuu hadhaaf kanuma sheerii laayikii diiwutii godhaatii waliif daddabarsaa. Egaa paartii dhufuun itti deebinaa. Viidiyoon kun dheerataa jechuudha. Daawunloodii gochuu irratti rakkinni jira waan ta'eef xumura kanarraa dheeressuu hin dandeenyu jechuudha. Galatooma alfaadhaa warri. Egaa viidiyoo kana nama 50 gadi qabaa sheerii godhaa nama kamitti fayyadamu.